Namaa madeesse ammoo idimeen fayyitu jedhan. Arrabni namaa egaa yoo hattuu siin jedhe bara maraa sirraan deemu. Akkamitti deemuu qaba? Haalli hawaasummaan bara kana ittiin imalaa jiru kun maal fakkaata? Amala isaa himatee dubartoonni ala baatee takka amala isaa himattee hin jirtu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya kabajamu. Salaamni Rabbii akkuma dur isin gahaa ture har'as isin haa gahu. Dacheen isin irra deemtaniif bakki isin dhaabbattan nageenyi haa guutu. Bakka dhuftanitti nageenya fiduu malee nageenya hin dhabamsiisinaa isiniin jechaa. Qophiin keenya guyyaa har'aa waa'ee nageenyaatiin wal qabata. Barbaachisummaan amalaa, barbaachisummaan akhlaaqa, amalli gaarummaan, hawaasummaan akkamitti deemuu qaba? Haalli hawaasummaan bara kana ittiin imalaa jiru kun maal fakkaata? Egereen dhaloota kanaa hoo haala kanaan imala? Adeemsa har'a ittiin dhaloonni kun imalaa jiruun imalaa amalli gaariin akkana ni jedhama. Jannata barbaaddachuun hoo akkami? Amalli gaarummaa amantaan Islaamaa akkamitti maaliif dhufte? Maal guutuuf dhufte? Dhaloonni kun amantaan Islaamummaa wanti gama dachee kanaa dhufteef dhaloonni kun maal haa ta'uuf? Isa jedhu mata duree keenya guyyaa har'aa ture jechuudha. Hamma xumura qophichaatti nu wajjin turaan irra deebinee kama isin affeerre. Egaan Sheekh Yuusuf, amala gaarummaa akhlaaqa jechuun maal jechuudha? Akhlaaqa jechuun obsa qabaatu, obsa horatu, gaafa namni jazbaa siin jedhe liqimsitee dibattee cal'isuudha. Amala jechuun ka fuularraa ifu kana qabatamaan gabbuuftee ka afaaniin himtu kana namni marri yoo ol ka'u namni kun obsa hin qabu waan akkanaati jedha. Waan badaa dalagee jechuun ma'anaan isaa. Ifi ammoo obsa hin qabu. Ifii ta'e ifiitifuu namni tokko waliin jiraachuu hin danda'u. Amala jechuun akhlaaqa jechuun obsa. Rabbi Quraana keessatti Nabi Muhammadin dubbatee wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Ati amala gaariirra jirta. Obsa keessatti, jireenya keessatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam haga amala isaa gaarummarraa maa caaba xa'aaman qaxxu nyaatuma namni nyaatu ka ganama galgala niitii isaa kun sukkaara hin qabu, kun soyda hin qabu, kun maali goote, kun dunuunfattee dalaydi. Namni marruu homa jaartiin jedhu takkaa Rasuulli nyaata iyyuu hin eebessine. Takkaa. Kenna yoo mana nyaataa dhaqe isatti waa jedhu. Kun ka birrii dhabee dabbasaa fuudhee keessa kaa'ee tiittee keessatti ajjeesee nyaata silaa ulfinna qabu kan silaa kabajamuu qaban diqqeessuu. Amala jechuun akkaataa gaariin hawaasummaa keessatti, afooshaa keessatti, dhuunfaa kee keessatti, ilmaan niitii kee keessatti, Rasuula alayhi salaatu wassalaam takkaa dubartoota 10 fuudhu wajjin takkaa namni amala isaa himatee dubartoonni ala baatee takkaa amala isaa himattee hin jirtu. Takkaa Rasuulli alayhi salaatu Akkuma isin wassalaam. kaaftan kana Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam amala gaarummaa nu barsiise. Bu'ithtu li utammima makaarima al-akhlaaq aw saalih al-akhlaaq. Hawaasummaa namooma guutuudhaaf gama dachee kanaa dhufe jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi illee maal jedha? Mu'mintoota jechuun wa idhaa khaaxabahumul jaahilu faqaaluu salaam. Na mu'mintoota jechuun yookaan muslimtoota jechuun yookaan namoota Rabbitti amanan jechuun namoota gaafa namoonni isaan arrabsan isaan qeeqan nagaya jedhanii bira dabranii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf amalli gaarummaan dhaloota kanarraa eegama jechuudha. Akkuma isin kaaftan yoo namni badaa siin jedhe gaarii jechuun yoo namni akka fedhes ta'e nama wajjin jiraachuu Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam Anas maal jedha waggaa 10 Rasuula Rabbii kaddame maaliif sana goote maaliif san hin godhin naan hin jenne jedha Anas. Kanaafuu amalli gaarummaan bara kana bade amala malee jireenyi hin tolu. Amalatu bade jechuun jireenyatu bade jechuudha. Dhaloonni kun haala amma dhaloonni kun itti jiruun haalli fuulduraa maal fakkaata? Kanaaf amalli keenya yeroo ammaa keessatti sooshaal miidiyaa haa ta'u waan adda addaa haa ta'u yeroo namni waan silaa atuu qabatamaan hin dalagin akka waan dalaydee si fakkeessee yookiin qabatamaan yoo ati dalayde ka atuu ta'u batte rabbi sirraa beeku viidiyoo bara hedduu ol kaa'ee waan ati silaa post gootee eegas ilaallattee wanni kun rabbi biratti naan baasu jettee hayxellee iskiriinshuut godhee seefii godhatee eegas gabbaasee maqaa ittiin si balleessa. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam al-muslimu man salima al-muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Iimaana guutuu qabaatuu barbaadde taanan yoo iimaana akka silaa shari'aan jedhetti hin butama jette muslima ka jedhamu man salima almuslimuuna min lisaanihi nama muslimni arraba isarraa nagaya bahe wayadii harka isarraa nagaya bahe ka arrabaan nama hin darban ka harkaan nama hin tuyne kana ta'uu yoo barbaadde harka isarraa nagaya bahe jechuun Gadaa kana harka cabsaa ta'a kan nama dhahu ka durii caala poostii sirritti godhu, sirritti waa barreessu, waan ati hin dalagin akka waan dalaydee fakkeessuun waan Rabbi jibbe. Kanaaf gara Rabbi as deebi, butami, shari'aa jala hordofi. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ana daaminun birabdatin min riyaadil janna jedhan. An moggaa jannata irraa tahe nama sadiif waasite. San keessaa man amsaka lisaanahu, nama arraba ifii qabe. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa bidhaa keessatti illee ummanni irra hedduun isaanii ibiddaan seenan, ibidda arraba kanaan seenan jennaan, sahaabaa keessa namni tokko sila hal yu'khadhu nnaasu bimaa naquul, waan jedhu kanaan namni hin qabama jennaan, wa hal yadkhuluhu nnaara illaa hasaa'idu ummatihi illaa hasaa'idu lisaanihi, sila wanni jahannamiin isa seensisu waan arrabni isaa haamate malee waan bidhaa ta'e haga Rasuulli jedhu takka waan arrabni haamate. Arrabni madaan isaa jiraahatu lisaani la haltaamu walaa yaltaamu maa jahaan lisaanu jedhan. Wanni bidhaa yoo sillee cabse ogeessa bira fidanii, haakimii si fidanii si hodhuun haa ta'u, ogeessi ma si deebise. Wanni arrabni namaa madeesse ammoo idimee fayyitu jedha. Arrabni namaa egaa yoo hattuu siin jedhe bara maraa sirraan deemu, yoo waan akkanaatti siin jedhe bara maraa siin sirraan deemu. Sababa kanaafuu arrabaa fi harka kee qusatuun, harka keetiin namarraa qabuun waan akka malee islaamummaa keessa barbaachisaa ta'e. Akkuma isin jettan, waa'een amala, waa'een amala gaarummaa, barbaachisummaan amala gaarummaa, barbaachisummaan akhlaaqaa waan dhumuu miti jechuudha. Wanni ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Allahumma ahsin Allahumma ahsin khuluqii kama ahsanta khalqii, yaa Rabbi amala koo tolchi, haala koo tolchi, kaayyoof karoora koo naa miidhagsi akka qaamota kiyya naaf tolchitetti jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbiitu du'aa'ii kadhate jechuudha. Rasuulli Rabbii amalli isaa kan nuti anaaf si waliin beeknu sana ta'uu wajjin amalli isaa, gaarummaan isaa muslimtoota irra dabree kaafirtootaaf, kaafirtoota irra dabree bineensotaaf amalli isaa gaarii kan ta'e, amaloota isaa irraa kan gaalotaaf wantoonni hedduun rakkina isaa itti himatan kan kana ta'e, amala akka Rabbiin amala gaarummaa isaaf kennu kadhate. Amalatu jireenya, jireenyatu amala jechuudha. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam amala kadhate jechuudha. Waa'een amalaa dubbatameen dhumu, laga keessa seenanii keessaa hamma ta'e tokko fal'aanaa waan fuudhan malee waan dhumatu miti jechuudha. Islaamummatu amala, amalatu islaamummaadha. Kanaaf xumura irratti kaaftanii wanta jiru barbaachisummaa amalaa kaafnee isumaan goolabna. Kanaaf xumura irratti waan an jechuu barbaadu lafa dukkanaa akkuma qabu akkasii deemsine kan wayya deemsine dabila. Xumura irratti dhaamseen jedhu barbaade anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam gaza min al-ghazawat wa qila tusamma al-muraysi' wa bani al-mustaliq. Duula wayii Rasuulli alayhi salaatu wasalaam deeme, bakka deeme sanitti nama hedduu islaamummaa seensisee wayita duula irraa deebi'u Rasuulli tabi'ahum rajulun min al-mushrikiin, gareen mushriktoota irraa tahe keessaa Du'thur yookiin Gowrata kan jedhamu tokko Rasuula hordofeedhan. Wayita kana bakka Rasuulli alayhi salaatu wassalaam sahaabaa waliin deemee, sahaabaan bakka Rasuula waliin qubatanitti tarakuu lahu akbar al-cidaa, muka irra guddaa ka irra guddaa jedhan tokko Rasuulaa dhiisanii, kun Rasuulli itti haa gaaddiseeffatu jedhanii, watafarraqu fi shi'aab, gaara keessa faffaca'anii, muka adda addaa jala faca'anii muka jala qubate. Wayita kana gowratiin kun ka mushrikni erge kun Rasuula bira deemee gaadee dhufe, fastalla sayfahu, guraadee Rasuulaa luqqifatee, فقال للنبي صلى الله عليه وسلم من يمنعك مني. ويت رسول دمقني والجدن إني سيفي رسول harkaa qabu sayfii Rasuula luqqifate. Wayita kana Rasuula maal jedheen? Eenyutu yoo amma si dhahee lafa si buusellee narraa si dhooggaa Rasuulaan jennaan, فقال النبي صلى الله عليه وسلم الله, Rabbitu sirraa na dhooggaa jennaan, wayita kana Jibriil harka isaa dhahee Rabbiin sodaa irra buusee sayfii harkaa lafa buuse. Rasuul alayhi salaatu wassalaam fudhatee harka qabateennaan, man yamna'uka minni, akkuma isaa san eenyu sirraa na dhooggaa jedheen jedhan. Faqala lahu al-mushriku kun khayra aakhidhin, nama gowwaan tahin caalaa nama nama qabee nama nama hinjifatee tahe jedhan. Seeyfiin osoo hin tahin obsaan nama hinjifatan, nama silaa si dhahe si dhiise deemi jettan. Amma akkuma kana bar Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa lola Khaybar, gaafa beelarraa, gaafa huqqinarraa wanta nyaatan saabonni dhabanii harree nyaatan san, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam intalti Yahudaa tokko waa qalteef summii itti goote. Gaafa san Rasuulli Rabbii foon san nyaatee foon sun iddi Sahaab rasuulli akkuma san rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam intala san hin tune. Sahaabonni rasuula Rabbi ajjeefnaa nuu dhiisi nutti dhiisi ni ajjeefnaa jennaan hin ajjeesinaa jedhe rasuulli Rabbi. Ka summiin sun hamma inni du'etti du'uu isaatiif sababa kan taate jechuudha summiin sun. Rasuula Rabbii jechuun sallallahu alaihi wasallam amalli isaaf adeemsi isaa amala gaarummaa calaqqisiisa. Daawwattoota keenya kabajamu qophiin guyyaa har'aa waa'ee barbaachisummaa amalaa irratti qabanne kana fakkaata. Hamma qophii biraatiif waa'ee amalaa kan ta'e wantoota hedduu kaafnee dhufnutti nagaa nu turaa isiniin jenna. Salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.